وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على حبيبه المصطفى عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Yaa obboleeyyan kiyya, Rabbiin diinii kana, diinii nagaa nu kenne. Rabbiin ofuma isaatii nagaa, inna Allaha huwa salaam, ofii isaatii nagaa ta'e. Dhuma keenya illee yoo Rabbiin nu laaffise, galmi keenya eessadha? Daarussalaam. Islaamummaan jalqabaa amma xumuraatti Rabbii keenya irraa kaasee nagaa ta'ee nu labsu jechuudha. Al-muslimu kal jasad al-waahid jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akka qaama tokkooti muslimni. Bara yoo as jiraatanis bakka biraa jiraatanis beekuutu irra jiraata jechuudha. Kana ta'uuf nuun tokkummaa keenya cimsachuun irra jiraata jechuudha. Boris arras kan isaan beekuun a'daa'u Islaam, warri Islaamummaa kanaaf diina ta'an, kan isaan beekuun irra jiraatu isa biyya keenya keessa jiru miti. Muslimni aalamaa obbolaa keenya masjiidii aalamaa masjiida keenya. Allahu Akbar. Gocha amma nurratti, ummata muslimaa irratti gaggeeffamaa jiru kana nurra haa dhaabu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ummanni muslimaa bakka jirrutti wal jabeeffannee, amantii keenya jabeessinee, nageenya biyya keenyaa eegnee, kan amantaa fedhe iyyuu eegnee jechuudha. Akkuma ustaazonni keenya. Islaamummaan akka nama amantaa ofii hin taanes nu barsiiseera. Akkasuma akkas miti. Barsiiseera, haqqii olummaa keessatti nu barsiiseera. Haqa amantaa namni amantaa biraa hordofu nurraa qabu nu barsiiseera, nu barsiisne. Haqa biyyummaa walii qabna. Kanaaf nu amantaa kana irraa rakkina hin qabnu. Garuu nama nu balleessuuf deemu. Gatii masjiida keessaa nageenyi labsamu masjiidni hubachuu qaba yaa jamaa. Ustaazonni keenya, sheekoliin keenya wanti isaan nutti himan waa'ee nageenyaadha. Nagaa buusaa. Hin obsine yaa jamaa. Hin obsine. Miidhamnee obsine. Kana caalaa uffannaa isaan uffatan isaan haguugsiisu. Nyaati isaan nyaatan jala haguugu. Inni danda'aadha. Islaamummaan masjiida afur miti, masjiida kumaatama yoo guban islaamummaan baduu hin danda'u. Kana jala maramee. Allahu Akbar. Akka jamaa muslima gimbiitti dhiiraa hordofu shagaa taane nageenya keenya insha Allah ni mirkaneeffannaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.